Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Ummaan teenya Aa'ishaan radiyallaahu anhaa akkana jetti. Innal mu'mina layudriku bihusni khuluqihi darajata as-saa'imi al-qaa'im. Namni Rabbitti amanee jiru tokko layudriku bihusni khuluqihi amalli isaa toluudhaan haala gaarii qabaatuudhaan dhaqqabaa darajata as-saa'imi al-qaa'im sadarkaa warra silaa guyyaa soommanaa oolee halkan dhaabbataa bulu nama silaa khayriidha waan ja'an carraaqqataa oolee carraaqqataa bulu Sadarkaa isaanii san namni mu'minaa amala toluudhaan dhaqqabaa jette. Akkanumatti Ibnu Mas'uudis radiyallaahu anhu yeroo himan maa min shay'in athqalu fi miizaani al-abdi min husni al-khuluq. Wannummaan takkalleenuu miizaana gabrichaa keessatti kan akkaan ulfaatu hin taane min husni al-khuluqi amala gaariirra. Amala gaarii namni qabatee Rabbi dura dhaqe boru najaa bahuun tasaat taate jecha. Boru gammaduun ta isaat taate jecha. Rabbiin isarraa jaallateeti ummata gubbatti badhaasa addaa isaaf kanna jecha. Ammaas maal jedhan Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dubbuma tanatti aansanii Inna Allaha yubghidu al-faahisha al-badii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yubghidu ni jibba jedhan. Al-faahish jechaan nama waan fokkottuu dalagaalee hamtuu harkaa fi arrabaanillee dalagu jecha. Jechaan waan fokkotaa dubbatu qaamaan waan fokkotaa dalagu jecha. Al-badii jechaan nama arraatni isaa waan gaariin darbane, nama arrabni isaa waan gaariin dubbanne. Nama nama arrabsu, nama nama hamatu, nama waan fokkotaa afaaniin dubbatu, nama jechi isaa jecha fokkotaadhaa jecha. Ammaas Abi Dardaa radiyallahu anhu yeroonif dubbatan maal ja'an? Ergamaa Rabbiitirraa himanii maal ja'an? Laysa al-mu'minu bixxa'aani wala al-la'aani wala al-faahish wala al-badii. Namni mu'minaa amala afran kana ka qabu hin taane ja'an. Laysa bixxa'aani nama jechaan nama diru, nama jechaan gartee hamtuu namaa barbaadeetuma hamtuma namarra kaayaa oolu hin taane ja'an namni mu'minaa. Wala la'aani nama ammaas abaarsa heddummaatu hin taane namni mu'minaa. Wala faahisha nama jecha fokkotaa namaan jechaa oolu hin taane, nama gocha fokkotaa dalagaa oolu hin taane. Faahishaa jechuun waan fokkottuu cufa. Nama waan fokkotaa irratti yeroo mara argamu hin taane, wala badii nama jechi fokkotaan qofti isaa afaanii ba'u hin taane. Jechi isaa hundi ka gurra nama qabachiisu hin taane jedhan sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Maqaa Ahmadii fi Muhammad ja'u qabannee, maqaa Faaximaadhaa fi Aa'ishaa fi Khadiijaa ja'u qabannee, TikTok gubbatti haa tahu, Facebook irratti haa tahu, maqaa siyaasatiin dhimma barbaade irratti ol baanee gaafa nama arrabsinu, wanni nuti nama biraa sanitti gurratti dabarsaa jirru akka islaamummaan tun arraba nuuf hayyamtuudha jecha. Walaakin ammoo haqiiqaan jiru namni nama arrabsu mu'mina irraa hin taane jecha. Tana ergamaa Rabbiitu nuu hime. Amala keenya gama iimaanaatti as adeeffannu. Gama Rabbii keenyatti as adeeffannu. Asumaanuu wanni beekamuu qabu namni hedduun tokko amantaa biraa hordofaa maqaa obboleeyyan keenya kan muslimaatiin maqaa baafatee feesbuukaa fi tiktookii fi kana hunda irratti bobba'ee maqaa keenya akka balleessaa jirus hin dagatinaa. Isaan san galata isaanii Rabbi irraa argatan nuti immoo ifaa sirreessinu.